Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Barnoota kitaaba Almadrasatu Siyaam man barnoota Ramadaanaa jiru boqannaa lama dabarsinee waa hedduu laalle. Achi keessatti nama memory'n isaa jabaattee waa isaa qabde waa hedduu laalaa turre. Yogaa isni heddummaattee isin harka babaate malee, har'aan tana baaba sadaffaadha. Man barnoota Ramadaana jirra jenne, manhaju madrasati siyaam, man barnoota soomanaa kana, man barnoota Ramadaanaa kana akkaatan baruu fi barsiisuu isaa akkam fakkaata, akkaataan barsiisuu isaa. Baaba kana keessa faslii boqonnaa sadii jira. Mee darajaa duratti الفصل الأول maali? Akkaataan nuti itti Ramadaana kana keessatti itti barannu akkaataa akkam? Mana barnootaa eega ta'e akkaataan barsiisuu isaa akkami? Manni kun ammaas maal barsiisa? Maal barsiisa Ramadaanni kun? Akkaataan barsiisuu isaa yoo akkami? Maal barsiisa immoo? Waa meeqa barsiisa? Waan ju'u laal. اعلم أخي في الله أن لهذه المدرسة منهجا عظيما. Akkaataa barsiisuudha manni barnoota Ramadaanaa ka jennee yaamnu kun akkaataa barsiisuudha ta ajaa'ibaa qaba. Odoo duniyaan guutuu waan san baratte irratti raggaate, waan san barattee irratti cimtee irra jabaatte, duniyaa fi aakhirallee silaa ni milkooytii jedhan. Duniyaan tu osoo barnoota Ramadaanaa kana fudhatte, dhugaawwan kana hujitti hiitee, silaa ilmi namaa duniyaa fi aakhiratti ni milkaawaaya. لأنه akkaataa barnoota kana akkaataa Rabbiin keenya godhe سبحانه وتعالى, waan namni tolcheemi. الذي يعلم ما يصلح عباده. Rabbii waan gabrootan isaatii tahu beeku, Rabbii uume, ilmaan namaa uume, ka waan isaa toluu fi waan isaa ta'ullee beeku jechuudha. Namni amma seera namaa tolchu kun seera buliinsallee haa ta'u, akkaataa hawaasummallee haa ta'u, akkaataa barnootallee haa ta'u, akkaataa maatillee haa ta'u, namni waa tuttumeetuma waa namaa tolchee akka ufii beekutti godhu jira beeka. Waa'ee beetasabaa kana karaame, waa'ee maal jettaniin hawaasummaa, akkaataa bulchiinsallee haa ta'u, waa carraaqee tolchu jira namni. Laakiin namni waan kana tolchu kun nama waan kana tolchuuf namoota kana yoo ummatuma isaatu inni waan san tolchu sunu ufumaa waan ta'e uf hin beeku. Ka isa beeku immoo ka isa tolche sanitu. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Meeshaa tana abbaa isii tolcheetu waan isiin taate beeka. Kana waa kanaame meeshaa Rabbiiti. Namni kun isaatu waan nama kanaan malu beeka, waan isaa tahu, waan isaan taane. Namni yeroo muraasa wanni tun ni taati jee irra laffa'ee, eeguma amanni xiqqoo deemee wanni sun ta'uu diddi, ni haqa, ammas ta biroo fida, ammas umrii akkasitu. Rabbi ilma namaa beekutu waan kana kaaye. Akkaataa barnoota Ramadaanaa ka jennu kana qopheessaa Rabbiiti سبحانه وتعالى. Barsiisan waan kanaa immoo, barsiisan mana barnoota Ramadaanaa kana, waan Ramadaana keessa barannu kana barsiisan isaa هو الرحمة المهداة, rahmata Rabbiin hadiyyaa ummataaf kenne, سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, ergamaa Rabbii Nabi Muhammadu barsiisan isatu. Barsiisaan waan Ramadaana kana mana barnoota Ramadaanaa kana keessa barannu kana ka barsiisu Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka Rabbiin isaan jee: "Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin." Wanni si erginee aayaata kana sirra buufneef ilmaan namaatiif rahmata godhuu feene, isaan qaceelchuu feene, diinii fi diinagdee isaanii, jiruu fi jireenya isaanii, duniyaa fi aakhiraa isaanii akka rahmata isaanii taatufi si ergine jee Rabbiin Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam. Ergamiinsi Nabi namaami beeyladalleef rahmata, makhluuqa Rabbi uume hundaafuu rahmata. Barsiisaan mana kanaa eenyu jedhan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barsiisa caalamaa takkaa duniyaan barsiisa akkasii ijaan hin argin. Barsiisaa damoosni isaa: "Qul laa as'alukum alayhi ajran in ajriya illaa alaa rabbil aalamiin." Barsiisaa kafaltiinsaa Rabbi biraa taate. Ka nama barsiisurra humaan barbaanne. Barsiisaa: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim." Barsiisaa garaa laafu. Barsiisaa ka booyu wajji boowu, ka beelawee nyaachisu, ka daare uwwisu. Barsiisaa namni uumame hundi isa bira wal qixaa. Nam tokko madaalliin "Inna akramakum indallaahi atqaakum." Madaallii takkittii qofa beeka. Ulfaatan namaa nama Rabbi sodaatu. Qalamaa fi bifaa fi bareeduminaa fi addeenyaa fi gurraachuminaa fi daalachummaan isa biratti qiimaan qabdu. Qiiman isa biratti namummaadha. "Inna akramakum indallaahi atqaakum." Barsiisaa sani abadan duniyaan durillee agarre, ilaa qiyaamaan dhaabbatutti barsiisaa akkasiin agartu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanni mana kana keessa barannu, mana Ramadaanaa kana, madrasaa Ramadaanaa kana keessatti maal baranna? Yoo nama gariiti, Ramadaana jechuun guyyaa agabuu oolanii halkan asooraraa bulu. Ee miskiina wallah. Waan guyyaa dalayduu halkanii jirjiirrattee, nyaata fi dhugaatirraa kaaftee, loluu fi tolullee halkanii deeffattee, loluu feetu ni lolta, dhawuu feetu ni dhoyta, halkan guyyaa soomanuma kana haa furu, galgaluma wal garraa jechaa oolta haadhataadha. Yaa Rabbi, galgalaan nagaye waluma sumarraa hin kafala, soomanuma kana haa furu dhaaddataa ooltee, waan silaa dur guyyaa dalagan halkanii jirjiirratanii, ta dur halkan dalagan guyyaa deebisanii rafuu fi nama yoo nama gariitii sooman akka beekan, ayyoo atoorarri hin jiraanne soomanumaa hunatti hin fakkaatu jeejee bara. Yaa baabaa kiyya, uf tajaajilu jirta malee soomana tajaajilutti hin jirtu. Akkas hin beektu. Eega guyyaa dura Sha'abaanni gara dhumaa deemeeti, wanni ati irra xiyyeeffattee jirtu mataa kee tajaajilu jirta malee Ramadaanaa miti. Akkasii katabi, hin gowwoomin na dura. Na dura hin gowwoomin. Man barnoota Ramadaanaa keessaatti maali wanni barannu? Waa meeqa baran? Mana kana keetti. Gabaabsee kaayee namtichi dheeraa wanni barannu Ramadaanarraa diin barannaa, duniyaa barannaa, hawaasummaa barannaa, obboleeyyummaa barannaa, wal gargaaruu barannaa, kan kanaami timira adda qooddatuu barannaa, salfii takka keessa walit dhihaatuu barannaa, kan kanaami waan dheeraadha. Gabaabatti darajaa duratti wanni mana kana keessatti madrasaa Ramadaanaa keessa barannu assiyaamu, dura soomana baranna. Maal soomanni nuu dura? Soomanni yeroo biroo jira, sunnaa jira malee fardiin kun. Soomana baranna. Lammaffaan Qur'aana wanni barannu. Sadaffaan dhaabbata halkanii kasalaannu san. Afraffaan i'tikaaf, masgida keessa ibaada, niyyaa ibaadatiin masgida keessa taa'u. Kurna boodaa itti gaddemne ilaalla yoo Rabbi fedhe. Shanaffaan zakaatul fixri janiin. Gabaabsine Ramadaana keessa baatii takkaaf wani nuti barannu kana jedhe. Waa meeqa? Waa shani. Ka duraa soomana, soomanuma barannaa'u. Ka lamaanii quraana, quraana baranna, quraana wajji wal barra. Quraana wajji oollomna. Quraana wajji saahiba taana. Sadaffaan dhaabbata halkanii salaata sunnaa halkanii irraa baranna. Afraffaan i'tikaaf ibaadaadhaaf masgida keessa taa'uu ashrul awaakhir nabiin keenyas taa'aa ture ammallee warri rabbi isaa laaffise taa'aa jira. Shanaffaan zakaatul fixri gabaabseeti kun. Takka takkaa yoo laallee Wanni dura soomana irraa barannu matuma soomanaatu soomana irraa baranna. Barnoota keenya ka dabre keessatti waan soomanas dubbannee jirra. Ahkaama soomana wajji murtiilee takka takka ta soomana wajji wal qabattus dubbannee dibarra dabree jira kun. Ammoo wanni qaceellotti beekuu qabnu anna siyaama huwa ahammul manaahiji wa asluhaa. Soomanni wanni madrasaan ramadaanni wanni godhameef magaalaan ramadaanaatu wanni godhamteef soomana kana soomanuuf. Kuni waan mana kana keessatti barannurraa irra jabaan soomana kanatu. Kanaaf kitaabni kunillee baay'inaan waan soomanaa nama barsiisuu irratti xiyyeeffata jechuudha. Wamaa shuri'at madrasatu siyaami wanni caayaan soomanaa kun taasifameefuu Waa'ee soomanaatiif namni soomana dhiisee manbarnoota kanarraa ari'ame yoo'uu maskootan cabsee bahe dilii akka itti fakkeessan hin qabne dilii guddoo dilaawee ammoo maaltu isarra jira waan ju'u dabarsinee turre. Wanni dabre darasa dhibdi jedha. Taganaa dhuftu immoo sheekha laalchifti jedha. Kanuma kanaan taqaddamaa eenyurraa gaafatama? Barataa irraa gaafatama. Dabree wanni kun jennaan sheeyni irraa najaa bahe jedhu. Kanuma kanaami yoo kitaabni sayaatii jee ni dhufa jee sheekha rakkisa sun wanni ganaa dhufu. Kanuma kanaami wanni dabree eenyutti gaafatama? Ani harabaafadhe taqaddama jennaan abba qu'ate abba qu'atuu baate ani ba'aa narraa buute taqaddama jenna. Sayaatii yoo jee ni dhufa wanni kun yoo jee na yaachise akkamiin godhuu ta'a dhiiroo waan akkamiin na dhufuu deemaa kanuma kanaami. Suni gahee kiyyaan siin jee baabaa kiyya. Taqaddama jennaan abbaan si. Soomanni namni soomana cabse beekaadhaan balleesse. Man barnoota bareedaa kana keessaa maskootaan bahe cabsee bahe waan isa mudatuu fi diliin isaa guddaa akka taate laallee turre. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuha alladhiina aamanuu kutiba alaykum siyaamu kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum la'allakum tattaquun. Dirqama Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Faman shahida minkum shahra falyasumhu. Hoggaa baatiin mul'ate soomanaa jee nu ajaje. Nabiin keenya sallallahu alayhi wa sallam islaamummaa waa shan irratti ijaaramtee jedhe. Shahaadati an laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan Allaha malee hin jiru, ka dhugaan gabbarame, ka gabbariinsa haqa godhate Rabbi malee hin jiru jechuu ragaa bahanii qalbii fiitiin arraballeen ragaa bahanii qalbillee muranii dhugoomsuu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii ta'uu tokko, lammada salaata, zakaa, hajjii, soomana jechuudha. Bu'urri islaamummaa waan shanan kanatu. Utubaa islaamummaan irra dhaabbattu jechuudha. Roga jajjabaa shanan kanarratti ijaaramti. As booda ahkamni islaamaa ilaa akka itti oollan wajji jiraatu fi maatiin wajji jiraattu hamma gahutti ilaa hamma namni sagaraa seenu akkamitti akka seenu, miila kamiin akka seenu, miila kamiin akka bahu, hogga seenu maal akka jiru, hogga bahu maal akka jiru haga gahutti asirra ijaarama. Bu'urri kana jechuudha. Bu'urri arkaana shanan kana jechuudha. Haraam ta'ee halaal ta'ee wanni haasuni shari'aa keessa bu'ura kanarra ijaarama. Ummanni Islaamaa hundi waliif galan baatiin Ramadaanaa akka dirqama Rabbi biraa ta'e ahadu arkaanil Islaam roga Islaamummaan irra ijaaramte irraa tokko akka ta'e waan ammas beekunsaa dirqamaa jechuudha. Waan beekunsaa dirqamaatu jira ilmi irraa jara keenya. Beekumsa sheeyni beekuun namaa umaa siin goone, ka imaamni beekuun umaa siin goone, ka darasichi beekuun jalaa sin baafne, ka ati mataa keetii beekkatuu qabdu. Akka ija tiyyan naa kajeelu hin jiru jette jedhan sareen, saree kajeeltuu akkana jette. Sareenis kajeeltuu qabdi beek. Sareen hin kajeelles akka jirtu beek. Akkas ta waan argatte hundi sii guutame ta kajeellaa hin qabne tuulaa beeki sareen. Kanuma kanaafi. Biyya ummanni sii kajeelu, sareen silaa maan kajeelu? Maaliif hin kajeelle silaa sareen? Ummanni biyyaatu ni kajeela. Saree maan kajeelle? Irra kajeela. Waa'ee soomanaa ta amma akka haasoynuu tana hanga kana beekuun, zakarraa haga kana beekuun, soomanarraa haga kana beekuun, hajjirraa hanga kana beekuun dirqama nama laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah miseensa shahaadaa nama ta'e hamma kana beekuun irratti dirqama. Sheeyni sii beekuun hin ta'u. Khabiirri sii beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Eega soomanni eegaleerraa waa'ee soomanaa wajji wal qabatu haasawaa turreemi. Waan san beekuun amma isin kanarratti ulfaata. Maaliif ustan? Barnoota jihaa tokkoon asiin samii ol kunnee, waan namni qara'u hunda qaraanee, waan namni fudhatu digirii adda addaa ta namni fudhatu hunda fudhannee, jihaa kanaan ammoo qul huwallaa sadeen malee wallaaluun takkaa duniyaa irratti wanni kana khaxaraan jiru nama islaama irraa. Barnoota biroo digirii waan ati daraaddarte hogga sii lakkaawan gara amantii hogga deebi'an qul huwallaa sadeen beeka hogga jedhan kanoo akkanaami. Digirii maar yuunivarsiitii akkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Takkanarraa waan akkanaatiin eebbifame. Maashaallah, namtichi kun ni daraaddarre duuba. Hoggaa gamana deebine akka ammoo barnoota amantitti qul huwallaa sadeen beeka hogga jedhan. Qul a'uudhu rabbil falaqii fi qul a'uudhu rabbin naasii fi qul huwallahu ahad beekaa yaa waan amantii ilaalchisu. In ulfaatu. Kolkolo waraabessa waan jedhe geesse, anaatuu foon fedha, anuu hoolaa huqqataan fedhu jedhan. Ani wama akkasii tuulan san ta qulhuwallaa sadeen malee bira hin jirre uff waan si ajaa'ibsu. Numan fedhu tiyyaa. Ati immoo fedhi akka feete. Ni hun fedhu waan si ajaa'ibsu irraa. Guddina maali kun? Akkana jirtaa barati. Ba'aan teetuu akkana bar baalaansiin hun jirtu bar. Hamma kana beekuu sheeyni namaa beekuun hin ta'u. Darasichi sii beekuun hin ta'u. Imaamni namaa beekuun hin ta'u. Abbaan beekan. Soomanni waan akkasiiti. Waan shari'arraa beekuun dirqamaati. Kana hedduutti dheeratuun feenu waan soomanaa dabarsinee turre. Maaddan lamaanii maali? Barnoonni lamaanii. Qur'aana duuba. Asirratti xiyyeeffanna hanga ta'eef waan irratti. Qalbiidhaan na wajji deemaa ture. Guyyaan kalee har'aami. Borusii mi ammas. Guyyaan har'aa har'uma. Kanuma kanaan barnoonni har'aatis har'a, kaboruutis kaboruuti. Walirraa bakka hin bu'u. Barnoonni lammaffaa ka mana barnoota madrasaa soomanaa kana keessa barannu maali? Qur'aana. Waa'ee Qur'aanaati. Wa bidaayatan laa budda an na'lama, waan dura buunee beekuu qabnu, Qur'aana qofaami, kitaabumti Rabbiin ambiyoota irratti buuse, samirraa buuse, baatii Ramadaanaa keessa bu'e hundi isaa gurra si haa seenu. Qur'aana qofaami, kitaabummaan ambiyoota irra bu'e hundi baatii Ramadaanaa keessa bu'e. فهذه المدرسة مدرسة الصيام هي مدرسة القرآن. من برنوني صومنا خجن خون إني من برنوت قرآنا يوجد صبنت لا لحالة نما. Namni dur abbaan isaa Qur'aana hin qaraasisin, ah wayyaa sheenaa abbaa ilmoo isaa Qur'aana hin barsisiniiti. Wayyaa sheenaa isaa. Sheenaa abbaa qofaafi. Yaa sheenaa ilmaan inni horee ka amma arrii baasee taa'u, ka amma gurguddaa taa'u, ka Qur'aana wajji wal hin beeyne. Ah kana kitaaba lafaa fuudhe. Warruma beeku si beeka jee firaa lafa kaa'e. Namni ilmi isaa akkana mudate akkami qabrii ciisa ka amma du'eewu. Ani miila amma jiruufin waa dhaamuu fedha. Ijoolleen tun gaafa ilmaan horteefin waa dhaamuu fedha. Har'a as keessatti. Barnoota har'aa kana keessatti. Kitaabni samii bu'e hundi Ramadaana keessa bu'e. Bal innal kutuba samaawiyya kullaha unzilat fi Ramadaan. Ramadaana keessa buufame. Ramadaana wajji wal qabataadha. Ahkaamni kitaabonni Rabbi biraa dhufe kun baatii Ramadaanaa wajji wal qabataadha. Lihadiisi Waathilaa ibnu al-Asqa' an Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallama annahu qaal, Nabiin keenya nagayaa rahman isirratti haa jiraatu. Nama doyna jechuun nama akkam jedhan? Nama akkam jenne dhiyootan? Nama salawaata hoggaa maqaan isaanii dubbatame salawaata hin buufne jedhan. Manguddoo nagayaan salawaata buuftu itti oriitanii, salawaanni kan kee kun akka itti buufte kun sirrii miti, abbaa guddaa jettanii harkaa facaaftan. Kana waa kalaami. Waan Rabbi isin godhuu taa'u numa katabadhu. Ka silaa ufii beeytan san ufiin buuftan. Kana waa kalaami. Ka silaa jaba jettanii ufiitti amantan san isinii salawaata san buusun agarra. Abbaa guddaa kiyya tanbihaa fi tafakkur harkaa darbitan. Garam ganda garam oofaa jirti. Namni hogga waan takka nama harkaa buuse takka harka nama kaa'uu qaba. Kana waa kalaami. Harka goggogaa fuudhanii raareen nama dhiisuun hin jiru duniyaa gubbaa. Hin taanee fuute haa ta'u bakka kaa'uu qabda. Akkana waa kalaami. Nama salawaata irra lolu ka ufii salawaata hin buufne oduman deemuun itti dhufe duuba waan si ajaa'ibsu irraa duuba. Amma as booda ni buuftanii mi salawaata? Rabbi isin haa gargaaru. Inshaallah Araballee hin fedhu an. Haqiiqaa waan si ajaa'ibsu duuba. Lakki inni kun ni tura abbaa kiyya jette jemiyyoon UKtti nam tokko naa hime. Biyya Ingilizitti. TV keessa Makka kana TVn fidu jira. Bakki inni bareedire hogga TV iskiriima guddaa kanarratti hogga fidan. Ni bareeda miciyyoon akka laalte yaa abbaa bakka tana na geessi jette tu miciyyoon xiqqoon. Inshaallah guyyaa tokko si fida jeen. Ee abbaa miskiina wallahi. Dhugaaf hin jennee beek. Lakki yoo waa arganne malee maallaqa feeysaa bakki kun fagoodha. Yoo maallaqa Rabbi nuu kenne yoo jaan bareedaa beek. Si fidaa jeen. Ture zamanni inni fidees hin jiru. Guyyaa tokko ammas haajamtee abbaa waa gaafatte. Maqaan himuu beekaa dhiise malee bar namtichi naa hime maqaan beekaa bar baabaa kiyya. Guyyaa turre ammas waa na gaafatte jee intalummaan tiyya sun. Inshaa Allahan jeen jee duuba. A'aa lakki abbaa inni kun ni turaa jette jedhu. Inshaa Allahan kun ni turaa lakki abbaa jette jee. Inshaa Allah goggoyduu Arabaa ta akkanumatti inshaa Allah namaan ja'an hin feenu. Inshaa Allah hujittii kan feenu. Karbo kalaami ammarraan laala gaamee akkas akka ta'e. Rabbi nu sattari ya Allah. Maal jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma takkii tana milkooytan amma. Rabbi akkanuma itti isinii hafuudhu. Maal ja'a? Unzilat suhufu Ibraahiima awwala laylatin min Ramadaan. Suhufi Ibraahiima wa Muusaan jiru Qur'aanni suhufa qaba Nabi Muusaan. Suhufa jechuun silaa aslitti suhufa hogga jedhan waraqaalee muraasa takka waan hedduu kitaaba hedduu guddaa hin ta'in. Kana wakkanaami Nabi Muusaa fi Nabi Ibraahim illeen san qaban. Ta Nabi Ibraahim tun gaaf yeroo kam Nabi Ibraahim irra buufamte, nagaya rahman isarratti haa jiraatu, fi awwali leeylatin min Ramadaan. Ramadaana irraa halkan dura Rabbi Nabi Ibraahimiif kitaaba kana kenneef. Towraat ammoo Towraat Muusaaf Rabbiin kenne. Nabi Muusaaf alayhi salaam lisitti madat min Ramadaan. Guyyaa jaha Ramadaana guyyaan jaha dabre halkan torbaffaadha Rabbiin Nabi Muusaadhaaf Towraat kenne duuba. Baatii jabduudha beeki. Gatii siidhaa qaceelloon naa laali baabaa kiyya. Kennaan ulfinaa ta Rabbi biraa anbiyaa kennamtu tun baatii tana keessa kennamuun. Wa unzila al-injiilu, injiil Iisa irratti ni buufame, Nabi Iisa irratti nagayaa rahmanni isa irratti haa jiraatu, lithalathi asharata madat min Ramadaan, halkan 13 Ramadaana irraa ka dabre Nabi Iisaan injiil arkate. Wa unzila zabuuru, zabuur Nabi Daawudiif, Nabi Daawud irratti zabuur buufame, lithamaani asharata khalat min Ramadaan, guyyaa 18 Ramadaana irraa ka dabre halkan 19ffaa Nabi Daawud nagayaa rahman isirratti haa jiraatu zabuur argate. Wa unzila alqur'aanu, Qur'aanni yoom buufame yoo jenne amma dhiiroome guyyaa kam buufame Qur'aanni? Baatuma Ramadaanaati haya. Baatii Ramadaanaa akka ta'e shakkii hin qabnu. Shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan. Haya guyyaa kam lakkoofsa kam irratti? Baatii Ramadaanaa lakkoofsa kam? Guyyaa Oh, waa ajaa'ibuma qabdan ammoo isin. Ramadaanni wa unzila alqur'aanu li 24 khalat min Ramadaan. Bultii 24 ta dabarte halkan 25ffaa Nabi Muhammad irratti bu'e. Gaafa kamsa? Gaafuma gaara Hiraa keessa taa'u iqra Rabbiin je'een sun baatii Ramadaanaa bulii 24 dabarsinee 25ffaadha. Amma sii galee? Akkana jee Nabi Muhammad nuu tarrise sallallahu alaihi wasallam. Agartee dubbii kana hadiisa kana Imaamu Ahmadii odeeyse, Imaamu Xabraanii odeeyse, qaala al-Imaamu al-Albaaniyyu fi silsila sahiihun jeen hadiisa kana akkasi qabadhu duuba qissaan seen jechuuf hin jeen. Hadiisuma Nabiin keenya Muhammad jee sallallahu alaihi wasallam. Kana birallee dabarree Qur'aana yoggaa qaraanu shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi al-Qur'aan. Qur'aanni Ramadaana keessa akka bu'e beeyne guyyaa kamii qofan dubbanne Qur'aanni akkanuma kanaami. Baatii Ramadaanaa keessa bu'e nuun jee aayaanni kun. Aayaanni itti aanu maal nuun jee? Innaa anzalnaahu fi leeylatil qadr. Baatii Ramadaanaa keessallee ta'uu wajjin Leeylatul Qadri halkan sadarkaa qabu san keessa bu'e. Halkan sadarkaa qabu kun Ramadaana irraa halkan witriiti jechuu beeyna malee amma garam oofne deemee deemee soomanni amma 20 booda bu'e jechuu beeyne. Qur'aanni 20 soomana 20 booda. Leeylatul Qadri 20 dura ni jira? 20 booda jira, kurna boodaa kana keessa jira. Amma aayaanni kun garam oofe dubbii? Diiydamman duraa keessa Leeylatul Qadri akka hin jirre, kurna boodaa keessa akka jiru gamana nuu dhiibe. Amma sii galee Leeylatul Qadriin kun dhiroo guyyaa kam? Aayata garitti innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaaraka hiya Leeylatul Qadr. Kaloo kalaame Nabi Muhammad yoggaa dhufee sallallahu alaihi wasallam Ramadaana 24 guyyaa dabree guyyaa 25ffaa yoggaa jee yoo daaraan tuqe jedhanii. Amma si galee daaraan tuqu jechuun maan akkana kun. Waan reef nuti bira naannoynu san tuqe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa meeqaa ba'e jechuun Qur'aan bulii 25 Leeylatul Qadri jechuun guyyaa witrii ka Leeylatul Qadri keessa kajeelamu jechuudha. Walii galleemi? قال ابن جرير نزل القرآن من اللوح المحفوظ قرآن لوح المحفوظ الرابع gara samii duniyaadhaa fi leeylatil qadri keessa bu'e min shahri Ramadaan. Tafsiira irraa kanaa jira. Tokko kan reefu siin jeessan. Guyyumti dura iqraan bu'e sunuu guyyaa 25 jechuudha. Yoo bu'insi asitti Rabbi dubbate kun Qur'aanni kun loohal mahfuuz bakka wanni hundi itti tiifamtu achirraayi gara samii duniyaa kana halkan leeylatul qadrii kana achi gabbuufame achirraa xiqqo xiqqoon akka haajatti ama 23 keessatti Nabi Muhammad irratti bu'ee dhume Qur'aanni jechuudha. Sallallahu alaihi wasallam. Dalaydee bu'aati gurbaa. Fayyaa dee baabaa kiyya. Tokkoo jabaan as keessa jira amma dubbii kanarratti waan naa gale. Summa unzila takka takkaan akka Rabbiin fedhutti bu'ee jennaan. Fayustahabbu gaa amma eega akkana taate qaceellotti barbaachisa xiyyeeffannaa Qur'aanatti kennuun baatii Ramadaanaa keessa qara'us tahee xiinxalus tahee itti dalagus tahee kanaatu harkaa nu qaba amma. Waa hedduu wajji jiraa beeka addan mumurinaa qara'uun qara'uu irratti xiyyeeffachuun dubbisuu irratti xiyyeeffachuunis barbaachisaa of danda'e. Xiinxaluunis hogga dubbiftu dubbisiinsa akka walaloo akka hin taane dubbisiinsa namni ni camaddade moo ni shamaddade jedhanii maal jettaniin maal jechuun shamaddadu jechuun hin beekne wallaahi akkaataa isii waanuma miskiina wallaahi wama fedhee waa ta'u inni ammoo ani irraan gammanne shamaddaduu san maaliif hin beeku ani naan galle quraxiin tun harfiin tun harfii qixxu fakkaatti harree haa baafannu jee afaan Amaaraan beeku beekte quraxu hogga jedhan aboo quraxiin kun harfi waan cittuu wayii na fakkaata haa baafannu jee namtichi naan taane afaan kun jee si galee ana warra akkas jiru sanirraayi. عن عبد الله بن عبد الله عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان. نبي الرجل نماتي أرجادا بسم الله الرحمن أوما سأني أرجد أرجمان نمني واهيتاتو قفا بيخا أرجمان تنسان قفامي سن ما بيكمتو وأنا أرجمان نماتي مدالمتو نمني وان بيخو نما رابسون خيري إسا برجرتو نمان قول قودون شير قولون أكنا وكلامي. Xabi'aa isaanii ture arjaadha waa hundatti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keessaawuu yeroon isaan qacellotti arjooman Ramadaana keessa jedhan duuba. Yeroo kam? Yeroo Jibriilii wajji wal qunnaman jedhan. Jibriil halkuu Ramadaana dhufee Qur'aana Nabii wajji qara'a sallallahu alaihi wasallam. Yeroo kana Nabiin chaarjii ida'atee irra hamma durdaran mirqaanni Nabii keenyaa dabalama jedhan gama kheyridhaa duuba. Ramadaanni baatii rafaniimi. Baatii muganiimi. Baatii ija ijji nama diddiimattee fuuluma haxaawwataa oolan, amoommataa oolan. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Kana ka Ramadaana fokkisee suuraan isaa fokkattee namni si kabalee Ramadaana akka ejuu, si arrabsee soomanaan akka ejuu, guyyaa si kabalee galgala dhiifama si gaafatu hoggaa takka luulluu takka dhawe kana wakanaafi takka hoggaa gad liqimse. Ah aboo guyyaa abaluttin darbe haloo yaa boo dhiifama guyyaa soomanaan nakka yaa obboleessoo hin jiru kun yaa akhi darbi kana irraanfadhu soomani kiraa duniyaa irra jiru hin goone nabiin keenya ittiin hin dhufne kana namaa tolfate kana. Namni muslimaa sha'baanarra ramadaana mirqaanuu qabatu. Mobaayilli hogga chaarjii itti godhan irra dalaga moo hogga chaarjiin dhume ka chaayinaa kun. Keenya gizee hunda xirrii haa qabaluma jaa. Guyyaa kam waa qeebala mobaayilli kiyya hoon hoon. Guyyaa kam waa qeebala inni kun. Hayyaala salaa jaa xirrii haa qabbalum jaa. Karoo kanaami gara masgiidaa koottaa jaa yaaminan qeebaluu jaa. Gara qaraatii koottaa jaa yaaminan qeebaluu jaa. Guyyaa kheyri guyyaan inni yaamina qeebaluu taa'u guyyaa duniyaa kanarraa carqii adiitti maranii haqaaran guyyaa san diduu hin danda'u. Yogga yaaminni Rabbi biraa dhufe abaluu abaluu ga'ee duniyaan sii fi gara ganda kaanii dabri guyyaa Rabbiin jee xirrii haa qeebalum ni jaa guyyaa san. Maa ustaad? Har'a funyu qurqur tilifoonni dalagan. Fedhu chaarjii qabaata, fedhu qabaatu qaba. Mirqaana kana qaba Nabi sallallahu alaihi wasallam hanga bubbeen qilleensi bubbisu takkaa ol Nabiitu gama khayrii jarjaraa jedhan sahaabaan sallallahu alaihi wasallam. Idan amma hadiisni kun Ramadaana keessa Qur'aana qara'u, darsillee qara'u, Qur'aana irrattillee walitti dhufanii qara'u, waliin dowrii ta'anii qara'uu akkaatan ammoo akkami? Yeroo garii darsii ka ja'an kun ani yoggaan amma faatihaa qara'e atiin natti aantu kunis faatihumatti deebi'uu kanuma kanaami namtichi itti aanus faatihaatti deebi'uu namtichi itti aanus faatihaatti deebi'uu yoggaa faatihaan nama afran keenya wal geesse an aliif laam ittiin dabra atis aliif laam itti qaraat mudaarasaan tun takka akkanaa jaantu kanuma kanaami. Waan an je'e kana ati na wajji qara'uu kanin an qara'e kana. Jibriil akkasi akkitti darsiin Jibriil fi ta Nabi sallallahu alaihi wasallam akkaataan sii akkana jedha. Nuti immoo faraqaa goonee maqraa tokko yoggaa kun qara'e kunis maqraatti sumuratti qaara'u qaraa kunis sumuratti aanu qaraa kunis sumura akkasiin faraqaan naannoyi. Dur irraas quraanni akkasiin dowriin quraanaa masgiidatti hidhaa turte manatti illee dowriin hidhamtee jirti. Dowriin quraanaa takka Kaa hawaasa keenya kana keessaa dhabamtee hin beeku zamana miila xiqqaa kana gaa ani hin beeku amma duuba. Miilli xiqqaan kun maaliif jira ani hin beeku. Masgiinni dur nuti itti guddanne Qur'aanan beekama. Manguddoon dowrii hiitee Qur'aana qaraati. Sa'aa 24 masgiida keessa dowriin Qur'aana dhabamu. Masii gala afaan kun. Baatitu baatii Ramadaanaati jedhaniin. Nabi alayhi salaatu wassalaam Jibriil amatuu yeroo takka Qur'aana khattamsiisa jechuudha. Yeroo takka khattamsiisa amatuu. Waggaa umriin isaanii amanni isaan booda aakhiraman ga'e Ramadaana san keessa hoggu lama khattamsiisa. Ajalli kiyya dhiyaate jechuun shakkaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dur Jibriil Qur'aana yeroma takka na khattamsiisa. Barana hoggu lama na ficcisiise. Ajalli kiyya kani duniyarraa godaanuudha dhihaate jechuudhan shakkaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkas jedhaniin. Anna mudaarasata beynahu wa beyna Jibriil Qur'aana Jibriilii fi Nabii wajji qara'uun sun halkanii kulla leeylatin hin jenne halkanii bee guyyaa mi ka Jibriil Qur'aana Nabii wajji qara'e sallallahu alaihi wasallam halkani jiru. Wanni kun maal agarsiisa jedhan qaraatiin Qur'aanaa Ramadaana keessa ta guyyarra ta halkaniitu irra caala jechuu agarsiisa jedhan. Guyyaanis bareeda ammoo ta halkaniitu irra sadarkaa qaba jechuudha. Maaliif waswaasaa fi heewasaa fi wanni guyyaa nama heewasu kun hundi halkan namarraa xiqqaatan jirullee ni jaan amma akka afaan kamiin hin jiru jaa hin jiruun jaa jeetiin afaan guuttachuu dadhabe. Wanni nama heewasu amma halkan hin jirtun jaa jeetin afaan na guutuu dideen je dubbiin kun. Waan mana jirun beeka. Wanni nama heewasu ka kiishatti guurree yaanun kanan beeka. Cufti nama amma namni kiishni isaa qullaan jiru as keessa. Ol baasaa yoo jennu hundi mobaayila ol baasa namni taa'u kun. Kana waa kanaami. Namni qullaan ni jira boo yoo tokko yoo mucaa xiqqishaa kan taate malee. Fedhu mobaayilli darajaa qabaate fedhu darajaa mala abbaa isaa qabaami duraanuu. Kana waa kanaami. Manatti hoggaa ol deemine TV dhaabbata kaa. Waan kana ga'u bal'ina. Eessannaa fi ati boqonnaa qabna. Heewasu aalama heewasaa sa'a 24 aalama heewasaa keessa seenne. Ibaadaa halkaniitu ibaadaa guyyarra nashaata qabaa jee Imaamul Bagawiin rahimahullah. Maaliif jennaan qalbilleen ikhlaasallee kanaa irra qaba, barakallee kanaa irra qaba, sawaabattillee ibaadaa guyyarra ta halkaniitu irra jabduudha jee. Hoggaa kophaa bahe namni hundinuu. Sheekh Muhammad Shinqiixiin maal jee? Laa yasbutu alqur'aanu fi suduuri, qur'aanni qoma namaa keeti namaan ragga'u, hifziin isalleen namaan laaftu, ma'anaa isaa hubatulleen namaan laaftu yoo halkan ittiin salaatte malee jedhe. Akka amma galgala ijoolleen nu salaachiftu kun ramadaanaa alas ni jira. Namtichi qur'aanaa kun qur'aana kanaan dhaabbata halkan salaata jechuu. Juuz tokkicha amma salaannu kana hanga rabbi isa dandeessine qara qur'aanni yeroo san hiikkan isaatii fi wanni isa keessa jiru namaa galaa jedhe. Izan qur'aanni ramadaana keessa waa'een isaa akkana fakkaata. Qur'aanaa fi soomanni magantaa namaa dhaabbatan jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa qiyaamaadha. Yaa Rabbi, ani halkanin hirriiba dhoorkee jaa, qur'aanni naa dhiisi nama kanaa. Soomanni yaa Rabbi guyyaa nyaata dhoorkee agabse naa dhiisi yaa Rabbi jaa jedhe. Abadan jarri lamaan kun manguddummaa dhaabbatan san ni argatan je magantaa san Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Namu bar waa kajeelaa beeke guyyaa fuula Rabbii. Waa manguddoo wayiin arkatuun oolu je'ee kajeela. Nama shafa'aa namaa dhaabbatu jedhanii namni shafa'aa hin beekne ni jira boo, isin hundi shafa'aa numa beeytaniimi. Shafa'aa san namni gariin guuree silaa ka Qur'aan nama shafa'u guddaan eenyu? Guddaan Qur'aanaa beeku. Kun ambiyoota Rabbiiti beeku. Kun ammoo mu'mintoota dhugaan Rabbii bulee beeku. Nuti immoo shafa'aa san fuunee namaa hirree abaluun nafa shafaa jedhee nama nu shafa'u asitti tolchuu seenne, asitti tolchuu seenne. Nama shafa'u hin tolchan, ufiif tolan malee. Teetumaa tollaan kasi shafa'u Rabbiin sii godha. Ati hin qopheessitu. Qopheessanii deeman. Uf hin qopheeffatan. Uf qopheessan malee nama shafa'u hin qopheessan. Na duraan dogoggorinaa hadaraa. Warra shafa'aan rasuulaan jirtu jee, warra shafa'aan ooliyaan jirtu jee, etuma wal lolti manguddoo fi darasaan baadiyyaa tana. Dubbiin jabduun ammoo jidduu lafa dhokattee beek. Ati shafa'aa ni barbaaddaa guyyaa qiyaamaa akka shafa'amtu? Numa feetaami? Yoo san feete jara wal karaa karu san dhiisi, nama si shafa'uun qopheessinii uf qopheessi. Ulaagaalee ittiin shafa'aman guutuudhaaf ati uf qopheessi. Gaafa nama ulaagaa guuttattee fuula Rabbii dhufte, fedhu Aadamii si shafaa, fedhu Nuuhii si shafaa, fedhu Ibraahimii, fedhu Nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama shafa'uun qopheessan uf qopheessan malee ati hangana naa beeki ta jammaataa sun hin dhumtu, jammaanni haa wal shafaqu. Uf qopheessan malee nama si shafa'u qopheessitee achi hin geessitu. Uf qopheessinaan tamaam. Akkana jaantu. Maali Quraana jechuun? Haasawa jechoota Rabbiin Nabi Muhammad irratti buuse alayhi salaatu wassalaam, jechoota afaan Arabaatiin almutacabbadu bitilaawatihi, ka isa qara'uudhaan Rabbi gabbaran, almanquulu bittawaaturi, ka wal harkaa fuudhaadhaan nu harka ga'e, almaktuubu fil masaahifi, ka Qur'aana mushafa irratti katabamee amma nu harkaa qabnu kanaatu Qur'aana jaamatu. Wanni labzii isaa tan akka qara'anii sawaaba Rabbi irraa itti arkatan Qur'aana malee hin jiru. Akkasi beeku. Qur'aana ma'anallee beeku haa nam tokko Qur'aanuma banee qara'uu danda'uudhaan sawaaba arkata Rabbi biraa. Qur'aana haffazuun barbaachisaa akka ta'e baratulleen barsiisulleen laal, at-targhiibu fi hifzihi wa ta'allumihi wa ta'liimihi, haffazuun masha Allah barachuun barbaachisaadha. Eega barattee barsiisunis barbaachisaadha Qur'aana. Waqad ragaba nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nabiin keenya hedduu sahaabota isaa kakaasee, ummata isaa kakaasee, Qur'aana haffazuu, baratuu, barsiisuu, qara'uu, xiinxaluu, itti dalaguu. Kana hunda irratti ummata fi kakaase nabi sallallahu alaihi wasallam. Iqra'u al-Qur'aana fa innahu ya'ti yawma al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Adaraa Qur'aana qara'uu jabaadha. Qur'aanni guyyaa qiyaamaa manguddoo ta'eet nama isa qara'u kanaaf manguddummaa fuula Rabbii dhaabbata, hanqinni tokko keellaa garirra qabame Qur'aanni manguddummaa ol ka'ee dhaabbata. Naa dhiisi Rabbi, namni kun nama kiyya na wajji kufee ka'aa ture, ana saahibni isaati, yaa Rabbi naa dhiisi jedhe. Agarteera albaabaa kiyya. Hadiisa biroo keetti nabiin almaahiru bil Qur'aan, namni Qur'aana qaceellootti qara'u, bareechee qara'u, maahir jedhaniin ka muuxate jechuu, qaraatii Qur'aanaa keetti arrabni isaa loqodan qabu, Qur'aana maasha Allah godhee qara'u, haqa isaa guutee malaayikota kabajamoo Rabbi biratti taha wajjiin taha qubsumti isaa jee. Namni immoo Qur'aana qara'u ka wayatata'ta'u fiihi, ka harfii isaa deddeebisu, wallaziina wallaziina walaqad walaqad walaqad, ee miskiina wallah. Qur'aanni bara akkan lula nama bar nama itti taphata, nama garii beek, nama hin beekne ni lula. Harfuma takka ju'uudhaaf laal akkan lulattee jirta bar akkanuma kanaafi laafaa seete dilli walaqad ju'u sun bar akkana gidaara mataa dha'uu deemaa bar. Harfii takka irra deddeebi'uu maaltu fide? Wallaziina wallaziina wani ju'uuf ka isa duraa santu dhibu jira, ka wallaziina duraa bar wallaziina hin dhibe, namticha ka wallaziina dura jiruutu ka'uuf dide. Izan dirqama wallaziina irra deebi'uu qaba, wallaziina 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 jaate. Namtichi kunillee lahu ajraani, mindaa lama qaba jee nabiin sallallahu alaihi wasallam, hanga qara'ee fi hanga itti ta'abe san jabeenya isaa santu laalama. Guyyaa tokko suman kuffisa, turrullee numa urra jette jaan bombii muka gooti afaan xiqqaasanii, yaa bombii muka guddaa kana teessee qarraf qarraf godhuun maal hiika? A'a, turrullee numa urraa jette jedhu. Bombii mee afaan xiqqaasanii muka guddaa kana kajeeltu, nuti Quraanuma laafaa kana Rabbiin gaara nutti godhe. Rabbi bombii sin hanqisiin boo hangabaabdutti wanni siin jiru ta biroo ofirraa dhiisi. Akkana jedhaniin Qur'aanni. Hadiisa أبي أمام الباهلي قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Manguddoo ta'ee guyyaa qiyaamaa namaa dhufa, hadaraa Qur'aana qaraa jee dhaamsa godhe ummataaf duuba. Iqra'u Zahraweyn, iftu suuraa iftuu lamaan qaraa, Baqaraa fi Aala Imraan. Zahraweyn jeenta iftu jechuudha, ifa ifa ifaa duniyaadhaa jee yaame. Albaqaraa qaraa, Aala Imraan qaraa, guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa fakkaatanii, duumeysa fakkaatanii, yoo tuuta gartee shimbirroodhaa taa garee shimbirroo gareedhaan barartu. Bineensi gariin kopha kophaa bararaa beekaa, garee uumee, tokkummaa uumee wajji bararuu jira, akkatti bareedu gartee jedhu sun. Guyyaa qiyaamaa jarri lamaan kun akkanaa dhufanii tuhaajjaani an ashaabihimaa, namticha Albaqaraa qara'ee fi Aala Imraan aadaa godhate kana irraa moroman jedhe dhaabbatanii, a'aa xabaqa abukaattoo ta'etu dhufan. Ta'uun qabu, namni kun nama Quraanaati, nu qara'aa ture, wajji turre, dubbiin kun isan fakkaatu. Manni isaa mana jannataa ta'uu qaba malee ibidda ta'uu hin qabu. Abukaattoo jarri. Rabbiin subhaanallah manguddummaa jara kanaa abadan numa qeebala. Manguddoo dhufteetuma argattu malee hin galle jarri kun. Manguddoon garii badhabdee nama galti baba. Tun fuutu malee hin galtu. Suuratul Baqaraa qaraa. Suuratul Baqaraa namni arkate barakaa arkate. Barakaa alaamanaa ta sa'aa namaa, ta diinii fi diinagdee, ta duniyaa fi akhiraa. Ta jiruuf jireenyaa, ta oolaa bultii barakaa san arkate. Barakaa lakkoofsa hin qabne. Isii qabatuun barakaadha. Suuratul Baqaraa dhabuun ammoo sheenaa fi kasaaraadha. Warri immoo raayduu fi warri falfalaati fi warri balaaqalaan Suuratul Baqaraa argatuu hin danda'u jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waa lama walitti hin deeman. Qushaasha laaquu yoggaa eegalte Suuratul Baqaraan si biraa fagaatte. Ammaas Suuratul Baqaraa warra qara'u warri sihrilleen hin danda'u jechuu ta'e. Ati abbaa Suuratul Baqaraa taanaan warri waa falfaluu fi warri waa micciiruu fi warri waa. Abadan sin danda'u duuba. Suuratul Baqaraan jara sanuu ni ariiti. Kanuma kanaame akkasuma jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni Qur'aana qara'u irra dhihaataa namaati gama Rabbii. Saahibni Qur'aanaa gama Rabbii dhihaadha. Dhihoodha. Namni Rabbiin haasa'uu fedhe Qur'aana haa qara'uu jedhii bara. Rabbi wajji haasa'uu yoo feete akkanan godhin, akkana godhi, tun gaarii hojjadhu, tun gaarii tun immoo hamtuu irraa fagaadhu, haalli kun haala warra akkanaati. Haasa'u haasa'u akkatti bareedu laala. Waman asdaqu min Allaahi hadiisa. Masi galee nama Rabbi dhiyaatu. Inna lillaahi ahliina. Rabbiin warra ummata qaba. Jaalalloota qaba, jaalalloo qaba, ummata qaba. Maatii je'eenii Umar, maatii Rabbii je. Ahlullaahi warri Qur'aana qara'u, warri Qur'aana wajji walitti saahiba ta'e, ahlul Qur'aan hum ahlullaahi wa khaassatuhu warra Rabbiin ufitti dhiyeessu. Maatii xiqqo malee akka maatii jeetu. Owliyoota Rabbii warra Rabbi isaan kabaje warra Rabbiin ufitti dhiheessu jechuudha jedhaniin. Inna Allaaha laa yudayyi'u ahlahu Rabbiin maatii isaan ergaru. Abadan hin hadiyyoomsu. Abadan bilaashitti hin dhiisu. Qur'aanni darajaansaa abbaa ilmoo qaraate bira dabree haadha fi abbaa dhaqqaba. Jabaadhu inshaallah. Jala muri, jala sarari. Ilmaan ati horte keessa namni Qur'aana banee hin qaraane akka ilmoo tee keessa hin dabarre. Maal jettan? Itti himi lubbuu teetitti. Ammoo Qur'aana ufii hin qara'in ilmoo qaraasisuun nama dhibaa beeku. Tanas naa jabeessite. Kanuma kanaami. Qur'aana si keessa hin jirre mucaa kiyyatti naqa yoo jette xiqqoon akka ulfaatu beeke. Irra hedduu bakki itti cabne isaa situ. Mucaan keenya ilmoo teenya diin baratu fedhu nuti hin beeynu, haati mana keenyaa hin beeytu, nutis hin beeynu. Ammoo mucaan akka baru feena. Xiqqoo oloo ta'e wanni kun hin baru jechuu kiyyaa mi beek. Mucatti illee oloo ta'e. Odoo waan san anii fi haati mana illee hin beeyne waan mucaa itti cinqinu san silaa nama gadoo deemu isfaaltii tayaaf mucaaf. Amma oloo itti ta'e. Waan mana isaanii hin jirre mucaan mana isaaniitti galchuu deema waan warri isaanii hin qabne. Kanuma kanaami. Tana jala naa sarari. Qur'aana wajji wal wallaaltee fuula Rabbii hin deemin. Atii Qur'aana kana bantee hin qaraane hadaraa akka Rabbi fuula dhayxee fuula Rabbiitiin wal hin qunnamne. Hunda keessaniin baraa beeki jaarsa fi xiqqaan qabu kun. Sahaaban Nabi Muhammad amata 50 sallallahu alaihi wasallam amata 50 fi 60 olitti Qur'aana khattamte. Guyyuma Islaamaa Qur'aana fudhatan. Islaamummaa fi Qur'aana wajji fudhatan. Usayd ibn Hudeyri jaarsa amata jaarsa warra Ansaaraa ka amata 60 olii Islaamawee qaraatii inni Qur'aana qara'urraa malaayikkaan Qur'aana dhaggeeffatu samii buute jaantu. Keenya manguddoon amma yoo qaqqabate arrabni keenya hidhame arrabni nu ulfaate joolluma faa Rabbi nu haa barsiisu jaa bar. Maaltu arraba si ulfeesse? Hoggaa haasawa biroo haasoytu arrabni maa sin ulfaanne hoo? Abbaa gadaa taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Damiina taatee ganda qub tokkotti hin dhaabne? Haasawa namaa faraqallee namaa kennuu diddee akkatti nama oolchitee hin bulchine? Arrabnichi si hiikkate hogga Qur'aana bira dhufe maa hidhame? Maal arrabni akka sharriidhaa? Maal arrabni akka falfalaadhaa? Ka waan biroo beeku ka Qur'aana bira ulfaatu. Sheeyxana moo arraba kun? Uzriin tun akka hin dalayne beeki. Nama guddaa fi xiqqaa wanni jedhan bakka Qur'aana itti hin jiru. Hundi Qur'aana qara'uu qabu. Maal jettan? Inshallah arabaas hin fedhu. Ammumarraa Qur'aana harka fuunee itti seenna amata dhufu inshallah manguddoon hundi Qur'aana of dura keessee wala walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir wallahi. Rabbi baay'ilama seene an Qur'aana laaffiseetiin jira jedhe Rabbiin. Nuutu mataa jabaate malee Qur'aanni akkuma laaffifamee jira. Hadaraa kana gurra si calaw atii Qur'aana banteen qaraane akka fuula Rabbiin deemne. Akka duniyaa tanarraan godaanne Qur'aana wajji malee. Walii galleemi? Qur'aanni qara ilmoon qaraate abballee dhaqqaba jedhan ulfinni isaa kabajaan. Man qaraa al-Qur'aana namni Qur'aana qara'ee baratee duniyaatti itti dalage guyyaa qiyaamaa taaja jedhanii waan mata kaayatan ka ifaa ka dahaba akka itti fakkeessan hin qabne Rabbi guyyaa qiyaamaa isa uwwisa jedhan akka aduun iftu kanatti ifu jedhan. Waa mataa kana kaaya waan ajaa'ibaa laal koofiyaa guyyaa qiyaamaati ta warra Qur'aanaati. Haadhaa abbaasaa uffata ajaa'ibaa ka duniyaan guutuun uffata san madaaluu hin dandeenye haadha abbaa uwwisan dirree qiyaamati ture. Haadha abbaa mucaa Qur'aanaa kana. Uffata duniyatti madaaluu hin taane. Manguddoon haadha abbaan rifatanii sa yaa Rabbi. Maalu akka maal akkamuma waan kana argachuu dandeenya nuti uf beeynaree ofii waa akkaa kana hin qabnu kana waggaraabi. Gaafuma duniyaa irra jirullee waa hujii amma sun taa nuti qabnu hin jiru. Yaa Rabbi, wanni kun eessumaa uffanni kun nu arganne, uffanni kun hara kamiin uffata kana arkachuu dandeenye jennaan, fayuqaalu bi'akhzi waladikum alqur'aana, waan mucaan keessan qur'aana barate, waan mucaan keessan, ilmi keessan, ilmoon teessan ilmoo qur'aanaa taateetiifi badhaasa kana ilmoo san guddiftanii Rabbii badhaasa kana isin shallame jedhanii jiru. Ulfina moo ulfinaame? Hadiisa ajaa'ibaati Imaamul Haakimii odeyse, wasahahahu al-Albaanii fi targhiibi wa tarhiib. Chin laaluu dandeenya. Ulfinni kun abbaa fi ilmoo wal ga'e. Qur'aanni duree nama taasisa. Nama xiqqaa guddaa dura dabarsa. Nama silaa namni yoo laale miskiina yookaa'u darreedha juu, taajiraa fi nama aangoo qabu dura dhaaba Qur'aanni. Bara ajaa'ibaa barree. Nutuu amma hunoo ijoolleen saffii boodatti nu dachaaftee nu duran dabarre. Karuma kanaami. Amma akkasii baatiin soomanaa barbaatii warri Qur'aanaa mooyuu bar. Aangoo baatii takkaa wambarii fudhatee kursii akkanuma kanaafi imaamman hunda funyu qurquriin mihraabaa yaasee mihraaba qabee bar taqoxaaxaree baatii takkaaf. Sababaa maali? Sababaa eenyu? Sababaa maali? Sababaa Qur'aanaati. Qur'aanni akkana qaba kunoo. Manguddoo dura geeba si fudhachiisa, kaasa quluu bunaa. Manguddoo dura quluu bunaa fuuta. Ol dabarsaa boo muta'allima hin jedhanii? Muta'allima ol dabarsaa jedhee ol dabarsan. Marqee hoggaa dhufe ol dabarsaa moo jedhan, tokko falfalaa jira nama keessaa beeku. Nama hamaa Rabbi nurraa haa qabu. Hoggaa bunni areera aanan qabu dhufes ol dabarsaa uma jedhan jee. Qoriin bareedduu yoo dhufes ol dabarsaa uma jedhan jee. Waan dhufe hunda ol dabarsaa uma jedhan jee. Kanuma odoo namni taa'u bofni tokko dhufetu. Bofa kana qabe yaala suuqiin kun. Ol dabarsaa kanas jee. Ni mufatee beeki jarri isaa achi waan ol dabre isaanii share godhu hin garre kanuma garaabe. Wanni ol dabru kun hunquuftuu akkam seenti, maal balaan tun? Namni silaa waa share godhee kana raabse bar silaa oollan si wajji nyaataa bire, ka ol dabre kun caluma jee, namtichi humaan agarre boo kanas ol dabarsaa jee. Namni madabarraa horii sheekotiin maaltu hafe tokko gidarratti. Booda namni akkas godha, namni hogga kabiira taates hogga waa ol dabra waa share godhe kana kolkoloo hunquuftuun ta'in maal jechuun, wanni ol dabre takkallee kan gadi hin deebine maal, bismillaahi, maali yoo isheen akkasii Rabbi nu haala gubootan. Waa share godhuu, oollaa wajji nyaatuun gaariidha. Yoon kan namni jawwee sitti ol darbatu. Bofa ol darbee manarraa si ari'a boo, sun qaanyiidha beeku. Quraanni akkana ture. Nabi alayhi salaatu wassalaam ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah. Namni ummata duree ta'ee salaachisu nama Quraana irra beekuu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Quraana goggogaa qofaami, ahkaamni Quraanaa dirqama taya. Maaliif jette jee? Guyyaa sahaabaan hedduun jiran, hoggaa nama nabiin keenya dhukkubsate sallallahu alaihi wasallam, Abbaa Bakriitiin nu salaachise jedhin. Abbaan Bakrii immoo Abdallah ibn Mas'uudii jira, Mu'aaz ibn Jabalii jira, warri Qur'aanaa ciccimaa ka Qur'aana nabiin jara sallallahu alaihi wasallam jara afran kanarraa qara'aa jeetu sahaabaa keessa jira. Akkasuma wajjin Abbaa Bakrii dabarsan. Abbaan Bakrii immoo warra Qur'aanaa jedhamee akkasitti hin lakkaawamne. Qur'aana goggogaa qofa osoo hin ta'in ahkaama salaataa wajji beekuun dirqama tahaaya. Maasha Allah, Qur'aana Rabbi si haffaziise hanga sammaa jalaa hambiftan. Qur'aana nama beekut yoo qaraatii Qur'aanaa keessa wal qixa dhufan, ka hadiisa irra beeku dura dabarse. Jarri Qur'aanatti wal qixxaate, ka ilmii irra beeku dura goona. Yoo ilmitti illee wal qixxaatan, yoo ka dura hijiraa bahee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam Makka irraa gaafa hijiraan dirqamaa san gara Madiinaa godaane. Yoo hijirallee jarri kun walqixee wajji bahe, yoo ka umrii irra guddaa goonaa jee hoggas. Umriinis darajaa beek Rabbi, umriin Islaamummaa keessa dhumte bilaashii mii beek. Umrii farshoo jala dhumte hin sehin duuba. Umriin diin keessa dhumte arrii Islaamummaa keessa baate Rabbiin irraa qaanfate jedhan. Nama Islaamummaa keessatti arrii baase Rabbiin irraa saalfate jedhan. Masii galee ulfina qaba namtichi kun. Diin ba'atee dulloomee arrii baase. Kanuma kanaami carraa Islaamummaa keessatti qooda qaba. Qur'aana yoo akkas isa Qur'aana wajji beekumsa qabaate, namni isa dura dabruu danda'u hin jiru. Akkas jedhaniin. Hattaa lahdii keessatti hoggaa namni du'e guyyaa lola Uhud Nabi sallallahu alaihi wasallam akkas godhaa ture. Hattaa awwaalcha keessatti namni Qur'aana, warri Qur'aanaa duree argatan. Dureedha waa hunda keessatti ture. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa lola Uhud namni 70 ga'u sahaabaan hoggaa dhume, sahaabota kana keessa warra Qur'aanaa jira, haafizul Qur'aanii jira, subhaanallah. Yaa subhaanallah, akki jedhan hin jiru. Dirqama boolla takkatti nama awwaaluuf dirqama, nama lama qabrii takkatti, nam sadii qabrii takkatti, li'annoo nama 70 yoom awwaaltee fixxa? Maaliin dachii qottaa'u? Doozaraa jiran seen gaafa sana. Yeroo kana Nabi sallallahu alaihi wasallam warra gartee nama lama faa qabrii takkatti hoggaa awwaalan, kamtu Qur'aana irra beeka jee gaafata jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aboo, jara kanarraa kamtu Qur'aana irra beeka? Abaluu irra beeka. Wal beekaa mee namni du'e wal beeka barbaada. Abaluu irra beeka hoggaa jedhan, abaluu san lahdii gama qiblatti isa san achi aansa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dura argata jechuun warri Qur'aanaa qooda hunda keessatti. Qur'aana kana yoggaa qara'an sagalee bareedduun qara'uun barbaachisaa. Zayyinul Qur'aana bi aswaatikum jedha Nabi alayhi salaatu wasallam. Qur'aana kana qaceeloti miidheeysaa sagalee teeysaniin jedhe Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sagalee hedduutu babbareedduun Rabbi gabrootaa kenne, tun wallee jala kuttee beek. Sagaleen bareedduun silaa Qur'aana ittiin bareechan ta gara malee kuttes ni jirtii beek. Ati Rabbi sagalee san keessaa si filee sagalee tee gama Qur'aanaa qabee. Sagalee hedduu fashalee beek. Qur'aana sagalee bareedduun qara'uun barbaachisaa ta'uuya. عن أبي الزبير عن جابر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أحسن الناس صوتا بالقرآن، namni sagaleen isaa Qur'aanatti irra bareedu، الذي إذا سمعتموه، ka isin hoggaa isaa qara'u dhageeysan، حسبتموه يخشى الله، namtichi kun Rabbi sodaata jechuu yaaddan. Isin akka inni sagalee qalbii caphaadhaan, sagalee bareedduudhaan Qur'aana san qara'u, atilleen sitti faaneessee, wanni sun akkaataan namticha qara'u sun si ajaa'ibsiisee sodaa waa sitti uume santu irra bareedaa namaa sagaleetti santu ja'amaaya. المطلوب من تحسين الصوت بالقرآن. Maali wanni Qur'aana sagalee bareechuu barbaachiseef? Qaraatiin ati qaraatu sun akka sodaa Rabbii qalbii namatti uumtu jechuudha. Amma si galee, namni qaraatiin isaa sodaa Rabbii wajji wal qabatte فقد حسن sawtiin isaa toltee jirtiya. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما أذن الله لشيء، ربين hin hayyamne waan tokkollee، ما أذن لنبي، waan nabiyyichaaf hayyame، حسن الصوت، ka sagalee bareedu agartee ilaalam, ka sagalee tolu، يتغنى بالقرآن، Qur'aana sagalee bareedduun ka qara'u، يجهر به، ol fuudheya ni hayyameef Rabbiin jedhe. Ni dhaggeeffatele jedhe, yeroo gariidha ni dhaggeeffateef jedha. يتغنى jechuun maali? Sawtiin bareeddu bar, sawtiin namni bareechu akka wayis itti tolchee bareechee, sawtii ghinaa'a jedhanii maal jettaniin, weedduu fi yoo wallee fi sagalee namni akkatti bareechuu tattaaffii godhu agarteemi. Qur'aana akkasi bareechanii waan Rabbi sii kenneen, sagalee Rabbi sii ufis hin dirqan, takallufnis barbaachisaami, takallufa of hin gootu, ammoo bareechuu tattaaffii gootu. Dirqama akka Shureeymi fi Sudeysittiin qaraa jechuunis dirqamaami. Akka abalutti sirbinaan mudhii nama kuttii jedhantu. Akkuma keetii sirbita, hokkolaa ta'us malee akka kanatti sirba yoo jette duydi si cituu malan, akkas hin dandeessu yoo feete. Akkana wakkalaafi. Allaattii takkaatu barariinsa bareechiti jedhan. Allaattiin hundi ni quudhiteef barariinsatti duuba. Hoggaa barartu kana maashaallah akkatti bareeddu duuba. Allaattiin tokko akka isaa kana bararuun qaba jee mokkoruus seene. Oofee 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 itti dhaqqabuu dadhabe duuba. Tasaatis buuseet ta namticha sanii dhaqqabuu dadhabee jidduu lafatti hafe duuba. Barariinsi harkaa bade duuba. Si galaa wanni joofon. Amma siifee. Laal, akka allaattii sanii ta'uu dadhabe. Tasaata dur silaa bararatu san ni dhiise. Akkana wakkanaabe. Barariinsumtinuu harkaa bade. Akkasillee of hin godhanii hin jebaa baakee. Nama garii jira ka Rabbi isaa laaffise. Namumti tokko sagalee sheeka 10 ka qara'u. Sagalee sheekha shanii asumatti tokko sitti ta'e, asumatti tokko sitti ta'e, aayaata kanatti shee abaluu sitti ta'e, aayaata kanatti shee abaluu sitti ta'e. Kennaa Rabbiiti. Yeroo kalaami. Gariin ammoo sagaluma manguddoota gaafa nuti biyyaa baanenii san malee jirjiiruu hin danda'u. Nin jirjiira jennaan balluma ulee harkaa fuudhanii achuma dhaabbatan. Akka Rabbi si uumetti deemuunis amala kee haa ta'u, ammoo uf muuxachiisuudhaaf tattaaffii godhi. Eega Rabbi warra Qur'aanaa je'ee maqaa sitti buuse, waan warri Qur'aanaa guuttachuu qabu hunda guuttadhu. Qur'aanni ilmii uf dandeesse, fannii uf dandeesse, fannii guutuudha. Waan namni digrii itti fuudhu bar, fanniin qaraatii bar, waan namni doktoorummaa itti fuudhu bar isiin. Akkasi beeki baabaa kiyya. Irrumaa akkana qoqorrofnee wama Rabbiin abbannu ee miskiina wallaahi. Qaroo kalaami eega seenuun hin oolin haay godhii hanga tokkorraa akkas hin fokkifne godhuun dirqama barataatiin siin jee bawaan. Tiyyallee qara'uu baadhu immoo himuun hin beeka. Kanuma kalaami. Kanuma kalaami. Anillee nama qare yoo jira akkasi qara'uu dhabuun malaa, laakiin afaan himuun hin beeka. Qeebalii usii ati Rabbi barakaa si haa godhu. Kanuma kalaami yaa obboleessoo. Ee wallaahi, ee wallaahi. Ee Quraanni hoggaa tole kan nama gammachiisu ture. Amma gasii galee. وقال الشافعي وموافقوه رحمهم الله: معناه تحزين القراءة، qaraatii akka nama maal janiini qalbii nama cabsitu godhuuti, akka qalbii nama rifachiiftu, hoggaa qara'u akka nama rifachiiftu godhuu, bareechuu. Hadiisa "زينوا القرآن بأصواتكم" Sahiha Abi Daawudi qaboo, Qur'aana kana bareecha sagalee teessanii. Namni Qur'aana dhugumaan qara'u, hoggaa qara'e namni amananilleen ka Qur'aanattuun amaniin waayii itti dhagayama, dhaggeeffatu fedhatu ni bareedan. Waan biroo afaan Arabaa wajji waliin fakkaatu. Sheekh Muhammad Cureyfi gaaf tokko daawaa yoggaa godhu biyya faranjii takka dhaqe, namoota haasofsiisaa ture. "Mee waa lama sirra qaraa, dhaggeeffadhu, waan lamaan sana addanaa laalii" jeentu. Namtichi kun takkaa Qur'aana hin dhageenye. Nabi Muhammadii ergame sin dhageenye, Qur'aana sin dhageenye sallallahu alaihi wasallam. Namtichi faranjii kan inni itti haasoo kun afaan Arabaa irra qara'e, "ذهب فلان إلى السوق واشترى بصلا" jeetuma afaan Arabaa kanatti qara'e. Walit dhaabee fixe, ni dhaggeeffate. Namtichi dhaabbatee dhaggeeffate. Taraa lamaanii immoo ayata Qur'aana itti qara'e. "Hayyee" jeen, "Kaboodaa kanaatu waan addaa qaba" jeen. "Maali?" jennaan, "Qalbii akka tokko nama godhaa" jeen. Takkaa Qur'aana dhageenye beeku namtichi kun. Akkana maggalaami kennaa Qur'aanni yoggaa bareeffamee qara'e abbuma fedhe ruku'a goossatu. Yoo inni zaatan mataa ol qabatellee qalbiin isaa ni sujuudditu. Qalbii nama qaba. Qur'aana fi qalbii walitti hidhaadha. "زينوا القرآن بأصواتكم" jechuun maanaan isaa akkana jedhanii. Kanarratti xiyyeeffatuu barbaachisa jechuudha. Maal jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة." Namni Qur'aana irraa harfii takka qara'e hasanaa takka harkata. Hasanaan toltuu takka harkata. Galata toltuun takka immoo 10 akkasiitiin galfamte. Alif laam miim jechuun kun harfii takka jeen lakkaa'u jedhe. Alif kophaa harfiidha, laamis kophaa harfiidha, miimis kophaa harfiidha. Waan ajaa'ibaati. Qur'aanni jaan harfii tana yoo lakkaawan harfii 323,670 jaan harfitti. Ammasii galee harfitti Qur'aanni akkas jee. Namticha kanaa jee anaame. Itqaan fi Culuumil Qur'aan kan Imaamu Nawaawii san keessa jira jee akki kun. Harfi 323,670. ولو قسمنا هذا العدد، 323,670 kana hoggaa qoonne 30f, 170,089 taha. Guyyaa 30 kanatti hoggaa adda hirre harfii akkas ta'e, harfii akkas ta'a. Harfiin takka immoo بعشر حسنات، harfiin takka 10n galfamte. فلو قرأت جزءا واحدا، juuzuma tokko yoo qaraate, juuza tokko Quraana irraa, fadlii Rabbiitiin 180,000, 78,000. 90 hasanaa arkatta duuba. Juuza tokko qara'uudhaan. Yaa subhaanallah. Takhayyal adanni kun 107,890 hasanaa. Mee waan biroo dalaganii ajriin akkana arkatan duniyaa keessa juuz tokko qara'uun sawaabni akkanaa eessa jira duniyaa gubbaa? Qur'aana qofaa qaba kana. Tanaaf namni Qur'aana irraa agabuu hin qabu. Namni Qur'aana beekuu qaba. Qur'aana qara'uu qaba wanni je'aniif kanaafitu. Hadaraa Qur'aana irraa kan agamne, ufillee akka irraa hin agamne, ilmoon teetileen akka irraa hin agamne. Guyyaa qiyaamaa saahiba Qur'aanatiin qara'i je'aniin jedhan. Aayata qara'aa daraja irratti ol deema. Aayata tokko hoggaa fixe darajaatti miila ol fudhata. Aayata tokko lama fixe darajaa taanii dabra. Alif laam miim guyyaa je'e irraa adda baasii qara hin ari'in jedhin ammas hin guysin jedhin hadaraa of duraan ari'in. Adda baasii akka duniyaa irra qaraabsanitti adda baasii qaree jedhin. Darajaa durarra hogga miila kaaye aayaata tokko je'ee darajaa itti aantutti aayaata 2, darajaa taani aayaata 3, darajaa taani aayaata 4, Qul a'uudhu birabbinnaas minal jinnati wannaas darajaa irratti je'e achi qubata. Idan fooqii akkami darajaa meeqaati hogga ol koran ta guyya 3 namni deeme. Qur'aanni egaa guyya 3 durattuu waan kattabamu. Yoo warattil jedhan akka gaariitti gara guyyaa 15 fi torbaanii fi guyyaa 15 guyyaa 15 namtichi darajuma ol koruu jira jechuudha. Kanuma kanaaf darajaan sun tama Rabbiin beeku malee waa ta ilmi namaa beekuu miti yaa. Waan san ta'eef عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال Yajii'ul Qur'aanu yawmal qiyaama guyyaa qiyaamaa Qur'aanni dhufeetuma akka amma waraqarra katabame kanaami qab jee dhaabbata Qur'aanni tun. Guyyaan har'a duniyaadhaami aakhiraadha. Fayaquulu namticha duniyaa irratti isa qara'aa ture bira dhaabbatee bara. Yaa Rabbi jee jedhe yaa Allah namticha kana naa faayi jeen qajeeli. Na uwwisi faaya si biraa ta'e ka ajaa'ibaa naa faayi jeen jee. Taaja karaamaa jedhanii koofiyaa ulfinaa, koofiyaa zimbiloomi, koofiyaa ulfinaa ta kabajaadhaa ta Rabbi biraa taate mata kaayan jedhe. Quraanni asuma dhaabbata. Yaa Rabbi zidhu itti naa dabaliif yaa Rabbi jedhe. Ati barnii uun dubbatu matuma jala qabata malee inni. Wama uwwisan itti garagalee uffatu malee dubbatu bar quraana itti jiraa bar. Yaa Rabbi dabaliif. Fayulbasu hullatal karaama hullaa hogga jedhan huccuu jalaa fi gubbaan isii wal fakkaatu jedhan huccuu ulfinaa kombileeta ulfinaa ka Rabbii keenya biraa ta'e uwwisan. Summa yaquulu yaa Rabbi Quraanni ammas irda anhu nama kanarraa naa jaaladhu yaa Rabbi jedhe. Irraa naa gammadi yaa Rabbi itti naa gammadi nama kana. Ee miskiina. Yaa Rabbi itti naa gammadi. Fayardaa anhu itti gammada Rabbiin irraa jaaladhe itti sii gammade. Fayuqaalu lahu iqra aboo gaa amma asirraa kaasi abba qarai warqa lakkuma qaraatun ol koraa deemi. Wayazdaadu bikulli aayatin hasana ammas hasanaat dabalamaa deema aayataani bakka qur'aana itti khattamte qubattaa jedhaniin duuba. Darajaan isaa darajaa sadarkaa Rabbumti keenya beekutu. Hadiisa Abdallah ibn Mas'ud qaala qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sarrahu an yuhibba Allaha namni Rabbi jaalatuun isa gammachiise ka Rasuula jaalatuu fedhe sallallahu alaihi wasallam ka Rabbi jaalatuu fedhe Qur'aana haa qara'u Qur'aana irraa jee. Qur'aana irraa jechuun mushafa barattee jechuu. Kunis bar darajaa laaftuun si jechuuf hin jee. Dubbiin ta warra haffazee qofa hin jiin hin jee. Jaalala Rabbii yoo feete, jaalala Rasuulaa yoo feete sallallahu alaihi wasallam Qur'aana banatee haa irraa qara'u jee jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Masii galee darajaa hedduu qabdi. Insha Allahu ta'ala asumarra dhaabnee dubbiin Qur'aanaa dubbii jabaadha. Xiqqoo wasanallee ni nyaadheensa. Waan hafe yoo Rabbi nu jiraachise boru yeroo akkanaa yoo Rabbi ittiin nu eege itti deebina. Subhaanakallah. Homaa rakkoon qabu lakki qara'uun numa danda'ama. Ammoo Qur'aanumaatu irra gaariidha. Maaliif ni beeyta? Akka sawaabatti illee osoo hin ta'in wanni. Maashinaa wajji wal qabattu tuni harkuma namaatiifuu dawaan qabdu. Yoo wayirra kaayan malee akkanuma qabuun sun hattaa ija namaatiif. Ifni waan san keessa jiru sun amma tanmoonni siin hojjeta, sawaabati, sawaabni umaatiif ni ta'a sawaabni. Ifni mobaayila keessa jiru kun, ifni xiqqaa fakkaatu kun, ija namaa wajji firummaan qabu inni. Ija namaa wajji firummaan qabu siin jedhe, namaa tolche. No kanaami tokko ija namarratti rakkoo fida. Waan kana laalaa ooluun ijoollee xixiqqishoo amata 10 fi 15 maaltu manzaraa uwwisee fixe ni beektaa? Odoo geema eegan, hoggaa mana jiran TV dha goraagoran. Hoggaa immoo ala jiran wanni harkaa qaban, iPad harkaa qaban kana goraagoran. Gizeen takka boqonnaan hin jirtu. Ijji isaanii zeeroo godhe. Ijoollee xixiqqishoo amma biyya keessa hoggaan deeman manzaraa sijaajaa fakkaatu kana fuula uwwisanii akkasi jiraatti ijoolleen duuba. Kabara ufiifuu fuula guute gariinsaa. Mucaa xiqqishaa hanganaa kana. Ijoollee harkaan tuqanii hogga nyaanni gahe akka itti tuyxu sodaattee haati. Isaa laal, mahabbaa Rabbii tana keessa garqii ta'ee geema jala akka utaalu kana. Ka gizee garii lafaa fiigu. Nyaadhu jechuuf haati akka tuyxu. Oowwisuun Allaahumma nama tokko tokkotti hoggaa turee ture waan hin jaalatamne nama fiduutu mala. Saniifuu irraa qara'uun dhumaan qabu sawaabatti, ammoo waan isan ufumarraa eegaa itti fayyadatan san. Ammoo Quraanni hoggaan nama gammachiisu hogguma Quraana adda bananii gad ta'anii qaran. Yeroo kanaaf tun idda dhaba akhiraa warra jedhan.